Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Har'a akkuma agartan kanatti hadiraa walakkeessa magaalaa Galamsootti argamu hadiraa Sheekh Umar Aliyyee jirra. Akkuma seenatti beekamutti akkuma nutis guddina keessatti itti barretti hadiraan kun seenaa hedduu qaba. Hundeessaan isaanii Sheekh Umar Aliyyeeti. Asitti ilmiif jecha hundeessan hadiraa kana barnoota Islaamaa jechuudha. Akkasitti ilmi asirraa babal'isaa barsiisaa turanii. Sanumaa wajji Sheekh Umar Aliyyee faan Rabbi rahmata haa godhuu fi waan tokko aadaa bareedaa tokko asiin nu dhiisanii deeman jechuudha. Kunis maali? Hoggaa Ramadaanaatiif hoggaa birootiillee haga danda'amu walitti qabanii waan qaban waan biti qabdu nyaachisuudha. Honooti akkuma agartan kanatti arraan tana aftira Ramadaanaa kana baatii guutuu asitti deemaa sagantaan kuni ijoollee Galamsoo wajji argamee anis irratti hirmaadhe irraa isinii odeessaa jirra jechuudha. Hadiraan kun akkuma beekamu waan kana sagantaa tana adda hin dhaabne nama faxarsiisuu kana bara torbaa bara 90 80 ta'a eega hundeeffame 90 ni ta'a hadiraan gaafa Xaaliyaan faadha. Sanii as addumaa citeen beeku ittuma jiraa eega Sheekh Umar Aliyyee fa'a akhiraman booda Sheekh Masraaj fa'a kan nuti haalan beeknu bakka bu'anii isaantu waan kana saganteessanii babal'isanii inumaatu haalan babal'isanii bakka hedduu jajjaaranii gaggeessaa turan jechuudha. Namnis heddummaatee akkuma agartan namnis heddummaatee heddummachaa dhufe biitinis itti hirmaataa turte. Akkasitti miskiina faxarsiisaa turanii amatuma lama eega akhiraman Rabbi rahmataa godhuu fi Rabbi dalagaa bareedduu isaanii jannata haa qananiisu dalagaa bareedduu isaan hojjetan Rabbi irraa haa qeebalu. Amata waggaa lameen akka har'aatti akhiraman Sheekh Masraaj faanii Abbabba Sheekh Masraaj faan jechuudha. Isaantu itti fufee hadiraan kun waa hedduu qaba akka jennutti miskiinni asitti faxara. Ka biroo immoo ka islaama hin ta'in islaama ka ta'es ka islaama hin ta'in as dhufee hunoo mana as gadii tokko jira Beetul Hadiraa jedhanii achi buluu ni danda'a jechuudha. Kana kitaaba tokkotti barreessee jira. Kitaaba uummata fanaa uummata qashtii dirree du'aa jiru tokko irratti waa'ee waa kitaaba hadiraa Beetul Hadiraa sanii waa inni qabu barreessee jira. Nama fedhee dhufee nama rakkatee. Nama rakkatee hadee bakka bakka bulchantu jira achi. Namummaa jechuun namummaa wal qabatee. Soomanni wanni beekamu rahmataan beekama. Namoota hin qabne nyaachuudhaan beekama. Kana immoo iddoo kana qofa osoo hin taane babal'ifamee namni hundi muuxannoo irraa fudhatee akka nyaachisu ergaa maal qaba? Akkas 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 waan gaarii kaaftee inumaatu waan gaarii yaadachiifte duratti akka irra geenyetti hadiraan ni qopheessa sagantaa kana. Warri magaalaatti itti hirmaataa ture. Namu manarraa biddeenaa fi wanni buusaa jechuudha. Ittoo kannaa turan duratti amma aadaan sun xiqqoo ni hafeensaa namni laaffatee jira. Wanni sun itti fufuu qaba ture jechuudha. Kuni kheyriidha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eega amantii Islaamaa fidan booda waan nu dhaamanii waan nu barsiisan waan karaa nu godhan isaanuma Sheekh Umar Aliyyee faatis dalagaa turan jechuudha. Waanuma nabiichi nu barsiisan. Naannoo biroottis muuxannoon akkanaa bareedaan kun fudhatamee babal'atuu qaba. Yeroo magaa hundattuu soomana ta'uu soomanaa alatti miskiina nyaachisuun kun itti fufuu qaba. Miskiina jaalachuun waan diin Islaamaa barsiisu harka qaleeyyii hunda itti jabaachuudha waan hojii akkanaa babbareedduu tana jechuudha. Okay, amma yeroon argu namoota dhibbaatamaan lakkaa'amu namoota 400 haga 500 gahu kanas faxaraa jiru. Kana immoo guyyatti soomana guutuu faxarsiisuu osoo hin taane guyyaa takka faxarsiisuun haalaan waan guddaadha. Qarshii dira kana fandi ka godhee waan kana godhu jiru eenyu eessarraa fandi kun? Akka dhageenyetti egaa akka information argannetti hadiraanis gama isaatiin gumaacha ni qaba. Ijoollee Ameerikaa jirtu dhalootaan naannoo Galamsoo ta'anii warra Ameerikaa jiraatu kanuma asi dhalatee fi kan naannoo kana dhalate asi guddate kan maalummaa waan kanaa beeku keessa kutee jechuudha. Isaantu fandii ergasii itti hirmaataa jira jechuudha dhageenyeerra. Hadiraanis kontribiin ni godha. Amma argeen jira magaalaa keessatti warri dukkaana mana nyaataa qabu biddeena fa'aa isaanii kannan. Warra magaalaa jiraatu taatu dhiise malee warri mana nyaataatiif kana kana qabu ni kannan biddeena faana fakkaate sunis haga danda'an tokkotti. Hundumaa itti hirmaataa jiru kun kan uummataati. Kanam tokko kanam lama hadiraan wanni ta'e Sababa ta'e jechuudha. Sababa ta'e kan biroos itti hirmaateeti kan uummataati. Kan uummata hundaa jechuun ni danda'ame akkas ta'e. Ibsa bal'aa nu kan itti hedduu galateef abbaa fandii keenya. Isinis galatooma waan bareedaa kana asitti argamtanii waraabdanii tamsaasuuf qopheessuu keessaniif of qopheessuu keessaniif dachaa galanni keessan dachaa ta'uun ja'a. Galatooma jiraadhaa yaa. Akkuma jirtan yeroon ammaa yeroo Ramadaanaati. Yeroo Ramadaanaa kana keessa wantoota gaggaarii waan khayrii waan hedduu hojjetamaa jira. Kanaaf har'a kan argamnu masgiida Hadraa jechuudha. Masgiida Hadraa masgiida Galamsoon qabdu masgiida seena qabeessaadha. Akkuma obboleessi keenya Afandiin jeeti uummata nama jaalatu uummata amantii birallee bakka bulchan qabu jechuudha. Namummaa waan ta'aniif. Kanaaf yeroo ammaan tana furaniiti dhalattoonni biyya alaa kaasii biyya alaa jiran uummata isaanii waan qabaniin baatii soommanaa kana akka hin rakkanne miskiina akka qalleeyyii bakka nyaatu hin qabne yeroo soddommanuu akka nyaachisaa jiran jechuudha. Kanaaf nama nyaachisuun ajirii guddaadha. Nama beela'eetu waa'ee beelaa gara. Kanaaf bakka jirtanitti dhalattoonni birallee jechuudha. Naannoo jirru hundatti aadaalee wal gargaarsaa, aadaa jaalalaa, aadaa gammachuu kana haa jajjabeessinu isiniin jaa Galamsoo hojiilee gaggaarii isaa akkuma itti fufte jira. Nu wajjin turtii gaarii. Qophiin teenya akkuma itti fuftee jirti. Amma kana biratti agartan kun kan hawaasa keenya yookaan harka qalleeyyii asii faxaran kana keessummeessaa argamu. Ijoollee shabaabban hedduudha kan waan kana kheyra kana dalagachaa jirani. Mee waan kana godhuudhaaf maaltu si kakaase Aqil? Waan kana godhuudhaaf waan nu kakaase nuti ijoollummaa irraa eegaleetuma waan kana akkatti tajaajilaa tajaajilaa as geenye. Kanaaf ammas amma yeroo amma yeroo jiru kunis waan amma yeroo kana irra geenyeef umrii teenya guutuu tajaajilaati jirra jechuudha. Akkas. Maashaallah shabaabni yeroo ammaan tana akkatti ifii osoo hin nyaatin soomanaan oolee nama keessummeessu jechuun haalaan ulfaata. Haa ta'uti wantoota kana godhamuun isaa haalaan nama gammachiisa. Namoonni dilli kun miskiinni kun asii faxaruun haalaan nama gammachiisa. Ergaan an qabu maal isa ta'e wanni kun ajrii guddoo baatiin kunis baatii ramadaanaa waan ta'eef wanni asitti godhamaa jiru kun yoo akkamti qaatu almost waggaa 150 ni gahe sanii olee jechuudha. Kanaaf wanni kun namni hundi waan kana asirraa wanni godhatee moodeela godhatee bakka hundatti wanni kun miskiina nyaachisuu qaba jechuudha. Maaliif baatiin tun baatii sadaqaa tokko keessa. Akkuma baatii quraanaa, baatii rahmataa, baatii gartee namni keessa dalagatu waan ta'eef namuu bakka jirutti miskiina bakka jirutti gargaaruun dirqama qaba jechuudha. Dirqama rabbiin irra kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf namuu dirqama isa irra kaa'ame kana bahachuu qaba jechuudha. Waan kana keessaa namoota hedduutu alkhayrii hedduutu harka keessaa qaba. Obboleeyyan keenya ijoollee dhaloota naannoo kanaa ta'an hedduutu mana keessaa harka qaba. Waggaa dheeraa jechuudha. Kanaaf isaaniifis ajirii ramadaanni qabu kan rabbi haa kennu. Nama hedduutu harka keessaa qaba. Namni takka kana jennee himuu hin dandeenyu. Kanaaf nama hedduu kanaaf immoo rabbi ajirii isaanii baatii ramadaanaa qabu kana rabbi haa kennu. Abbaa lafa tanaatis rabbi rahmata haa godhu. Akkasumas moodeela waan moodeela gaarii takka karaa godha jechuudha. Garuu uummanni musliimaa hundi uummanni musliimaa hundi waan kana miskiina nyaachisuu qabu jechuudha. Itti fufuu qabu. Ammas immoo namoota as keessaa waan kun akka milkaa'u waan kana godhaa turan san rabbiin ajirii isaanii rabbi haa kennu. Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. Baatii wanni ajirii baatii ramadaanaa qabu rabbi haa kennu. Kanuma. Hayyee ulfaadhu guddaa galatoomi. የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩም